Karagire redemte dogongore ragagan kanabatu erabare Islamumma melitoko tunagare mirja rabbi wani toko sanshare dabamara kanume sagabare borjannata badafamna tultere borjannata badafamna tultere Bismillahi amaga rabbi ko jamare makakan ke hindagadu rabbi gari ittan fadde kennagan ke hamma shukri humna keti engadde bite dufta furri lakawame wanumatu rabbi gari galanni ke nuti olte barrahbari jirachite argese kenya umri jijirama ole bula kuno bari ya rabbi ko sinfar fada amma shukri gargar sini dufe kuno jarri karabu ziyaru da dirgari omishtoto qur'ana sa kan jabbari sitti madde rabbi tanto nagargari ula ilmi nutibani takbahri wala larratini gadaki yasawri gurachise kamballese kamaturi dumatu sabasulideti yahriyan kabenyicha isam biti gurguri tahabisa isagesa tinofuri amsakana kanadamu garjari bichamale yogabate kinna sabri sigargara chininate hunda amri maritaka nufin binne ilmi huriyan kanaf jede sittidama namni garin qabdus dabdus jajjabadu tiwabari adam bekta wama hunda ajab gari boritante tintol bata bulti gabri umatante kansi ume sagabari fayya gode si umuda basa shakkari jede ilmi sifi kenna ya dagari jannan nufne fawza darin wal bar markazako walla samu narashari galata sa wantam begne dufne bar gido rabbi guya eba harragar gido rabbi guya eba harragar karagire redemte dogongore ragagan kanabatu erabare Islamumma melitoko tunagare mirja rabbi wani toko sanshare dabamara kanume sagabare borjannata badafamna tultere borjannata badafamna tultere galanni ke yamunumu rabbi goftam obbolako hundi ali muslim totam salamullahi alaykum akkam jirtan haga kesan hindagadu ko salamta hundi kesan gali rabbi jalademtan fedi lubu jalademu ralakiftan ajaz rabbi kan ergasa karawatan digni kanko kesaf ala kan argamtan rabbi jecha mujan kesan sinjalata galata sa tawna wa burjannata akkas jecha imalako tarkanfata dogongora kufatira sakadata kottu kane chaya dini ni dawata duga rabbi warsha ilmi dagde barta achi kesa diran jettu dubartota shiginye din tawfaki salaftota ofi baru kara ibsu bordalota mata ofi yorifate sifribata jidan jarri mamma kani nubdubatan lala bidda namni arge si gubatan yokan ammo wangaladu tifakata jamal laman walarkisun sanfakata keraf bola agamiti tarkambata martu walin walgabate ittikuta yobarate barechita bordalota wallalani wan samiru ittihimta kandalagu shora guda
dubartoota seenaa hedduu akkas jechuun nuuf dubbatan jajjabaadhaa urjiileen kootti jirtanii hin laaffatiin deemsi keessan yoom taananii rakkoof jinkii si mudatu hin laalinii hawsaddaarii markata keen dagatanii wanta hedduu as keessatti hubattanii nama hedduu kunoo har'a agartanii laffaatii kee yeroo dhiyoo hawwitanii dhugaan jedha hundi keessan gammadanii eebba keessan guyyaa har'aatti geessanii barsiisaa kee sirraa nafne yoom taananii Ustaaz Saabir awwal irraa baratanii carraa gaarii isinii laate rabbiin kan kee yeroo dhihoo saafa godhu ustaaza kee yaaddoo malee kan tawaafu kaabaa dhaqee yeroo dhihoo saafa godhu ustaaza kee yaaddoo malee kan tawaafu kaabaa dhaqee karaa dirree irra deemtee dogongoree ragaa gahaan kan dhaabbatu irra baree islaamummaa mana tokkotu nagaree mirjaa rabbii wanni tokko san shaaree dhabamarraa kan uume sagabbaree borjannata badhaafamna tolteeree borjannata badhaafamna tolteeree imala koo itti fufee tarkaanfata obbolaa koo bakka hundaa baga dhuftan jedhannutu hunda keessan sinsimata gammachuu keenya godhachuu kan argamtan islaamummaan dhugaan akka na fakkaata gammachuusaa yoo ilaaltu dinqifata kun argachuuf fuula garii keessa garta hawwiin jara wajjin seenuu borjannata osoo jara eenyu namaa maaf rakkata nama miti hayawaanaaf botaalaata kun wallaalaa takka bulee waa hubata itti baduus jedhee si'i tarkaanfata gama sirraa yoo miidhamu dhukkubsata shakkii malee lubbuu isaa si'if laata diintuu qabnaan eenyu namaa yoom sodaata abbaaf ilmaan rabbiif jecha lubbuu laata nu callifnaan warri gariin sodaasita nama hunda waan kabaju botaalaata suuta jedha fakkii leencaa yoom watwaata lafa kanaan wanta fedhe ni raawwata islaamummaan yeroo ibsu haqiiqatan silaa hedduu yeroo qabu natti gata seenaa durii waan ajabdu sahaabtota sumayyaa binti khayyaat fa'aa haadha goota abuu jahal ajjeesuudhaaf dhaabbata islaamummaa irra deebisuudhaaf tattaafata hancuufasi itti duftee kun fakkaata karaa haqarra nagabu dhammarata karaan dhugaa cinkii hedduu samudata islaamummaan yoomuu taanaan injifata kan amanee harka lamaan sasimata kan dhuftanii itti seentan obbolota qixaaxicha guyyaa borii bagabaatan rabbiin guddaan siniif dhiisaa waan namaatan wallaalumaa mukaaf namaa kan salaatan wanta uumaan dhorke hundaa kan raawwatan harka keetii waan jiraatuuf gadi jettan uumaa samii dachii hundaa kan dagatan lubbuun keessan osoo jirtu baga dhuftan makkii shawaa dabalamtu muslimtoota dhufuun ishee yeroo dhihoo fagoo seeta har'a kunoo waan gammachuu irraa mul'ata kalaama isaa rabbiin abbaa fedheef laata eebba jaraa juu soddomii fixuu arge ajab rabbiin numa tolche carraa kan kee ajab rabbiin numa tolche carraa kan kee karaa dirree irra deemtee dogongoree ragaa gahaan kan dhaabbatu irra barree islaamummaa malee tokkotu nagarree mirjaa rabbii wanni tokko san shaarree dhabamarraa kan uume sagabbarree borjannata badhaafamna tolteeree borjannata badhaafamna tolteeree
برسيسوتا كان قراني علمي ربي برسيسوتي كان جرتني هل كان قويا وسونجتني فاتني ارقى ربي جعلنا ما سنجرني صلى الله على نبي وسلم ججبا دوبا كنك هلاليني كراهن دا بوتا علمي مجيسني عفان دا انكراحك برسيستني كلين سران قرينا ما لفراني ججنا ما هند كيسا مدتني الرب سمون تقاموني سناساني جنينتا كرادوغا وانبكتني أكاسيتي أبسماني إمالاني كراحكا كارفاني جنينني يا ربي كو وانبرامي حوينساني برجنتا أرغجورا لبساني أتفوري هندركو سانكباني براتوني زركو هدو إسانجنجي guyyaa har'aa akkan geenye isa rakkee hedduu jira akkan bagate irraa dammaqee mataan kan koo dhabaan jira maala jingee akkas jedhee bakka hedduu biraa dhaqee yaanni badaan akkas mataa jara laaqee sheexaanonni jara gabee qilee naqee sinyaa adda addaatiin jara laaqee bizii ta'uu shabakaafaa jedhee maqee fataa jedhee bakka rahaa biraa dhaqee fedhii lubbuun obboleessaa biraa maqee jarri keessan kalee kunoo gammadanii qur'aana isaa juu soddomii xumuranii makkiin kalee dhufte sanaan dagatanii turuu wajjin bakka biraa iyyuu duraanii isii malee sagariin biraa ni jiranii guyyaa har'aa isii wajjin xumuranii ergaan qabaa obbolaa koo warri kaanii islaamummaa warri lafaa ol kaatanii umrii dheertuu irra turuun guddatanii diinii kana homaa tokko hubatanii qur'aan kanaaf hangam tokko badaddanii itti gahuu akkamitti dadhabdanii gaafii borii akkamitti deebistanii kan dalagan diinii kana beekumsanii obbolaa koo bakka biraa kan dhuftanii jajjabaadhaa ganaa hagaa agartanii hiikaa isaa waggaa itti baratanii macaaf keessaa waan si dhibee wallaaqanii ijjiti isaa as keessatti argatanii dhugaa dubbii kan si ibsu soba isaanii kan jettu akkam taane booduraanii ragaa malee kan murteessu yoo aqliinii rabbiin kadhaaf alii keessa warra kaanii osoon badiin karaa dhugaa akka dhufanii asii deemnaan wamaan gootuuf ati isaanii bakka galan manni namuu yoo addaanii guyyaa tokko nabii rabbii lallabanii akka dhufan namni martuu firootanii akkasuma namni tokko yoo mafanii kan amanee kuffaartonni sundisaanii dubbiin dheeraa hamma ragaa tuquufanii asiin jedhan hundi keessan dhageessanii lubbuu keessan of baraaraa sondu'inii an deebisuu hin danda'u guyyaa sanii rakkoo hamaa achi keessa mudatanii yoosin har'a shaadatanii hin jedhinii guyyaa sana wamaan godhuu firummaanii quraayshota zarii jaraa yayyaamanii hammas jedhan mucaa isaanii faaximaanii lubbuu kan kee of baafadhu hammumaanii ibiddarraa hawaasin baasuu bari'anii yoo amantee hojii gaariin dalaginii yoon khata'ee akka ergaan nuun jedhanii itti roobsii rabbi yoomuu rahmata kee nufaa godhuu boru qubsumaa ollaa kan kee itti roobsii rabbi yoomuu rahmata kee nufaa godhuu boru qubsumaa ollaa kan kee karaa diree irra deemteen dogongoree ragaa
ragaagahan kanabatu irrabareen islaamummaa malee tokko tunagareen mirja rabbii wanni tokko sanshareen dhabamarraa kan uume sagabbareen bor jannata badhaafamta tolteereen bor jannata badhaafamna tolteereen sabirra wal ustaadha koo galatoomi seenaa keessan baduun ta'uu hamma yoomii markas fawza daareen jechuun moggaaftanii maqaa isaatii wal waafaqee dhugumaanii gandalachuu nuuf gammachuu fedhiin isaanii karaa dhugaa asii kunoo baratanii ragaa dhugaa kan dubbannu quraanaanii hadiisallee qulqullummaa hubatanii sunnaa gaarii siiraa isaanii baratanii islaamummaan kan haajamu barnootaanii sammuu keetii wanta guddaa murteessanii shakkii malee yaqiinummaa qabatanii siifannama obbolaa koo kan jirtanii karaa dhugaa qalbiin keessan barbaadanii jecha namaa gorsa namaa hordoftanii qodaan taane mataan keessan uumamanii meeshaa bichaa olii gadi deddeemanii qoonqoo isaatiif ifaa jiru sin golginii sodaa namaaf bor jannataa hin dhabinii du'aan deemnaan deebi'anii hin dhufanii sinitti muu rabbiin dirqii nu goonanii sinin gahuu firdii isaa nu tanaanii sinitti himne yaa gumoo koo hin rafinii yaa micha koo agarammoo hin hafinii yoo baratte kan beektu baraddaanii karaa dhugaa irra geesse ijumaanii afaan hundaan lafa guutee kitaabnini dubbifteetu yooniif dhiiftee beekumsi siif dabalee si fayyada fuuldura kee dubbifteetu yooniif dhiiftee beekumsi kee siif dabalee si fayyada fuuldura kee siif dabalee si fayyada fuuldura kee karaa irree irra deemtee dogongoree ragaagahan kan dhaabbatu irra barreen islaamummaa malee tokko tunagarreen mirja rabbii wanni tokko sanshareen dhabamarraa kan uume sagabbareen bor jannata badhaafamna tolteereen bor jannata badhaafamna tolteereen bor jannata badhaafamna tolteereen bor jannata badhaafamna tolteereen bor jannata badhaafamna tolteereen